بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد الجنة لمن اتقاه ولو كان عبدا حبشيا، وأعد النار لمن عصى الله ورسوله ولو كان عبدا قراشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الغر المحجلين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa hordoftan, hundi keessan bakka jirtanitti nageenya onni irraa burqe isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, barnaamija keenya yookaan sagantaa keenya kan torba irraa deemu addallee keessummaa kabajaadhaa, aalima yookaan daa'ii beekamaa biyya keenya keessatti ummata keenya garteetiin karaa diinitti yaamaa ture, kan ammallee gartee darasummaa keessatti seenaa hedduu dabarse, sheeka keenya guyyaa lammaffaatiif Sheek Hasan Xawiil yookaan Sheek Hasan gartee Shorxaadha. Maqaan isaanii hedduu kan ittiin beekaman inshaallah qabadhee isiniif kalaahee jira. Assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota, inshaallah barnaamijni keenya ka hadhaa sadarkaa masjiidni qabu xiqqoo irraa dubbannee kaanee, sadarkaa masjiidni gartee Afrikaa keessatti yeroo jalqabaatiif ijaarame, sadarkaa egasii masjiidni gartee biyya keenya keessatti argamu kan dhiyoo kana gubate, masjiida gartee Ahmad Najjaash irraa kaafnee radiyallahu anhu waan inni irra qabu gartee sheeka keenya wajjin irra baanaa. Duraan dursee inshaallahu albaarii mee sadarkaa masjiidni qabu akkamitti nu ibsitan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على نبيه المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isinii fi dhaggeeffattoota keenyallee, warra hordoftoota miidiyaa Oromiyaa Miidiyaa Muslim, bagaa nagaan nu eeydanii, bagaa nulleen isinitti deebine, bagaa nagaanillee isinillee nu eeydanii, jazakumullahu khayran isinin jedha. Rabbi subhanahu wa ta'ala ذكر الله في كتابه مواضع كثيرة. Bakka hedduu Rabbi subhanahu wa ta'ala Quraana ofiitiif kitaaba ofii kana keessatti dubbatee, fadli masaajidni qabu Rabbi subhanahu wa ta'ala dubbatee nu ibse. ومن ذلك ذكر الله جل وعلا في سورة الجن: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد، مساجدني، لله كربي سبحانه وتعالى يا ربي، فلا تدعوا مع الله أحدا. Tokkoo namaa Rabbiin wajjiin hin gabbarinaa, hin kadhatinaa. Rabbuma cibaadaan wanni maraa Rabbuma subhaanahu wa ta'aalaa jedhee Rabbiin ibsa jechuun subhaanahu wa ta'aalaa. Amma inna almasaajida Rabbiin jedhee jabeesse jechuun subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin masjida kana wayita dubbatu idaafaa godhe jechuudha. Bakka kanatti idaafaa, al-idaafa idaafa tashriifiyyaa jedhan culamaa'iin. Idaafaan bakka tanaa kanaaqatullah wa beeytullah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee idaafaa ofitti godhe jechuudha masjida subhaanahu wa ta'aalaa. Idaafaa tashriifaa jechuudha. Kanaaf masjidni subhaanahu wa ta'aalaa fadliin masaajidni qabu fadlii hedduudha. Waan amma dubbatnellee haganatti illee gabaabsinee dubbachuu dandeenyullee miti. Yoo dubbannellee fixuu hin dandeenyu jechuudha. Waan kitaaba agasii irraa barreessanii culamaa'iin halkanii guyyaa hirriba itti dhabanii irraa barreessan jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba masaajidni akkas fadli qaba. Tokkoffaa ayaan sun waan isiin kennitu akka masaajidni fadli isaa guddaadha jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan tashriifa qaba, waan bareedaa, waan dansaa subhaanahu wa ta'aalaa idaafaa tashriifiyaa Rabbiin ofi godha kanaaqatullah. Akkuma suuraa wanni keessatti dubbatame naaqatullaahi wa suqyaaha achitti dubbatan jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayaan lammaffaadhaa ka kennitu masaajida Rabbii kana subhaanahu wa ta'aalaa fadlii isaatii fi nama masaajida Rabbii kana balleessuuf deemu mataa keessa dhahanii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiilleen Qur'aanaan mataa keessa dhahee aanni itti buute. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. ومن أظلم، أي لا أحد أظلم، namni tokkolleen hin jiru ka irra miidhaa ta'e lubbuu isaa yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eenyurra? ممن منع مساجد الله, nama masaajida Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti gabbaruu, Rabbi itti gabbaruu, itti guddisuu, shacaa'ira Islaamaa itti guddisuu, itti mul'isuu irraa nama dhoogirra namni tokkolleen ka nama kanarra lubbuu isaa miidhe hin jiru jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه, maqaa Rabbii keessatti dubbatamu. ومن أسماء الله, maqaa Rabbii irraa subhaanahu wa ta'ala awqaata kulli salaata beeksisuuf أشهد أن لا إله إلا الله mu'adhinni jedha keessa. هذا هو شهادان maqaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala, أشهد أن لا إله إلا الله. Akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa Rabbii zikriidha, Quraana keessa qara'ama, waa meeqattu masjida keessatti mazinoon inni beekameen waan guddaadha. وسعى في خرابها, ka deemerra masjida Rabbii onsuuf jecha, muslimtoota keessaa balleessuuf jecha, muslimtoota keessaa yaasuuf jecha, akka Islaamummaan hin dubbatamne godhuuf jecha, masaajida Rabbii subhaanahu wa ta'ala onsuuf jecha, diiguuf jecha, meeqa akkamii namni nama sanirra irra miidhaa lubbuu isaa tahe hin jiru jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ومن ذلك kanarratti aansee Rabbiini إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. إنما يعمر مساجد الله, إنما أداة حصر, كان مش أقول إنما أداة حصر. إنما يعمر مساجد الله, namni masaajida Rabbii ijaaru من آمن بالله, nama Rabbi dhugoomse jedha subhaanahu wa ta'ala, ka Rabbi tokkochomte, أي من آمن بوحدانية الله, tokkochummaa Rabbiititti amane. سبحان الله. إنما يعمر مساجد الله, عمارة المسجد ليس عمارة المسجد, ijaarsi masjidaa kuni jaarmaya callaa beekoota irra kakkaanii wa ijaaruu miti. Wanni masjida Rabbii ijaaranii waa hedduu lafa jira. Masjida zaata isaa ijaaruu jira, ibaadaadhaan ijaaruu jira. Masjida subhaanahu wa ta'ala wanni silaa subhaan barbaachisen keessatti masjida keessatti argamu, itti cibaadeffatu, ganama galgala itti deemu jira. Kanaaf subhaanahu wa ta'ala Rabbiin asitti nu ibse: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر, namni masjida Rabbii ijaaru nama anatti amane qofa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kun ijaarullee bilaa faa'ida, ajrii wayii ittiin argatu yoo fedhe ijaarellee, ijaaree yoo qullaa hafellee akkas, yoo ammoo Islaamummaan qabaatiin bilaa Islaamummaan ijaarellee amalli suni faasida badee jira jechuudha. Kanaaf subhaanahu wa ta'ala Rabbiin dubbatee aayaa sadaffaa kanarratti illee ibsa jechuudha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ayata afuraffaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala في سورة النور dubbatee Rabbiin: في بيوت أذن الله في بيوت أذن الله أن ترفع في بيوت أذن الله في بيوت يا ربي سبحانه وتعالى في بيوت أذن الله, mana Rabbiitiya, mana Rabbiiti ka Rabbiin hayyama godhe, أن ترفع, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isi ol fuudhuun, ol fuudhamni isii akkasuma qulqulleessuun, فيها, masaajida Rabbii san keessatti, بالغدو والآصال, ganamaa fi galgala. Meeqa kamtu masaakiin miskiinni Rabbii subhaanahu wa ta'ala ka Rabbitti aman masjida Rabbii keessa kulli awqaataatiin سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله akkana jedhee Rabbii ufii subhaanahu wa ta'ala zakara hedduudha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbatee. Kana faayidaan masjidni qabu mujtamaca fi mujtamacati Islaamiyya, mujtamaca Islaamaa keessatti waan guddaa. Faayidaan masjidni qabuu fi wanni masjidni bu'aa masjidni qabu waan lakkaa'amuu miti. Masjidni amma biyya keenyaa yoo ka biyya keenyaatti ka deemnu taate, masjidni amma masjidni Najjaashii jedhanii masjidni amma ijaarame jiru kan Najjaashii kuni أول مسجد بني في أفريقيا. Dura masjidaati kan ijaarame Afriiqiyaa keessatti hin jiru jedhama. في تاريخ الإسلام hin jiru. Taariikha Islaamaa keessatti masjidni Afriiqiyaa keessatti ijaarame yookiin Afrikaa keessatti ijaarame hin jiru jedha masjida kana dursa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala masjida kanallee nama isaan malu. Najjaashiin subhaanahu wa ta'ala malikun laa yuzlamu indahu ahadun. Hijiraa sahaabota achi deemaa jedhuun sahaabaan rakkattee, Qureeshii keessatti rakkattee, Rabbitti amananii iimaan isaanii siin Rabbi bakka Rabbi itti ibaadeffatan, bakka Rabbi itti gabbaran dhabanii jennaan, Rasuul alayhi salaatu wassalaam deemaati biyya Habashaa dhaqaa, biyya san keessa malika tokko jira, laa yuzlamu indahu ahadun min annaas, tokkoon namaa ka isa biratti hin zulmamne jedha Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha illallah, wallahi shahaadaa guddoo. Amma adoo achi hin gahini, masaajinni Rabbii kuni ka ama ijaarame kuni, ka addunyaa irratti faca'ame kuni, bakka marattuu haa ijaaramu, masaajinni bu'aan inni qabu keessa salaatanii keessaa gabba'u callaa miti. Mujtamaa'a islaamaa guutuu fayyada. للمسجد في الإسلام مكانة عظيمة. Islaamummaa keessatti masjidni bakka guddaa qaba jedha. فالمسجد بيوت الله في الأرض. Masjidni dura mana Rabbiiti ka dachii keessa Rabbiin ijaarate, mana Rabbiin dachii keessaa qabu. Mawdini irra jaalatamtu bootaan masjida Rabbiiti. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam أحب الأمكنة إلى الله أو أحب الأماكن إلى الله مساجدها jedhe. أو أحب البلاد إلى الله, irra jaalatamtuun biyya yookiin dachiidha dachii tana keessatti masaajida jedhe. وأبغضها أسواقها, irra badduun dachiilleen bootaa gabaa ta namni itti wal dhufu, ka shayxaanni dhufee bandiraa isaa keessa dhaabatee kaaniin wal lolchisiisee, kaan waa hati jedheeni, kaan zinaa jedhee, kaan achi ilaali jedhee, kaan hama jedhee waliin naqee, banii Aadam kana addaan shayxaanni baandiraa isaa banii isaa keessa dhaabatee fasaada ummataa itti facaasu, killee suuqa keessa buufatee addaan dhoosa. Shayxaanni tun ilmeeleen isaa guutuun achii nama kana keessa facaatee, kaan waa hati jetti, kaan siin bahi, akkanatti. Subhaanahu wa ta'ala, aswaaqi gabaan akkanatti, kun ammoo nama kayaani jedha, kaanin ammoo atin gabaa tantee tana keessatti waa dhoysi jedha, kaanin ati waan kana dhokfadhu jedha. Akkasi shayxaanni balaa gabaa keessa buusa jechuudha. Masaajinni ammoo irra kabajamtuu, irra ulfaataa bootaati jedhe. وكان أول عمل قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم حين هاجر من المكة إلى المدينة. رسول عليه الصلاة والسلام ويت هجرة به مكة إرى gara Madiinaatitti wayta bahe, masjida Qubaa san bira dhaabatee achitti haddii itti godhee haddadee masjida ijaare. Awwala amala dura Rabbi Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam jalqabeen islaamummaa keessatti. Kuni fadlii guddaa agarsiisa jechuudha. Khalaas. Durri wanni masjida irra fadlii qabu hin jiru jechuu kenna. Maal jennaani, asoo dalagaan biraa kan irra fadlii qabaattuu fi dura dursitullee asoo jiraatte, dura silaa dalagaa sanii jalqaban. Kanaaf Rasuul alayhi salaatu wassalaam wanni inni jalqabeeni masjidaan jalqabe jechuudha. Kanaaf masjidni islaamummaa keessatti bakka guddaa qaba. عند رسول عليه الصلاة والسلام عند دخوله المدينة هو تحديد المسجد، مسجد حدد. Qabxiin shanaffaadhaaf, المسجد هو مدرسة التي تربي فيها النفوس. Masjidni bakka lubbuun ilma namaa keessatti gorfamtu, hamtuu irraa dhooggan, badii irraa wal dhooggan, khayriitti wal ajajan. Masjidni bakka subhaanahu wa ta'ala Umar ibn Khattab gadi baase, madrasa Umar ibn Khattab keessaa gabbaa'e. Masjidni bakka Abi Hurairaan keessaa gabbaa'e, bakka Abu Bakr Siddiq keessaa gabbaa'e. Masjidni bakka Usmaan ibn Affan keessaa bahe radiyallahu anhu, bakka Ali ibn Abi Talib keessaa gabbaa'e, bakka kibaaru saxaabati Rasuulillah, kibaarri gurguddaan saxaabaa Rasuulaa keessaa gadi bahan, madrasaa tanarraa bahan. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, bakka Rasuul alayhi salaatu wassalaam minbara irra dhaabatee uummata itti gorsu, ka khayriitti itti nama ajaju, ka ahaadiisaa fi wanni ardhaan tana haasawan kun guutuun isaanii, ka arra itti wal gorsan kun guutuun isaanii irraa dhagahamte. Burqaa islaamummaati jechuun masjidni islaamummaa keessatti. Bakka masjidni tarbiyatu ruuxaaniyya, bakka lubbuun ilma namaa, ruuxiin ilma namaa itti gorfamtu, باتصالها بخالقها, khaaliqa isiisitti ittiin wal hidhuuf, hamtuu irraa dhoogganii, waan kana mukaan caabudin, aduu tanan caabudin, waan kanan gabbarin, tokkolleen siin fayyadu, waan kanarraa godhamtu, Rabbii kan keessatti hidhamu isa kadhadhu, isatti hirkadhu, isa waan barbaadde mara Rabbi gaafadhu jedhanii itti wal ajajan subhaanahu wa ta'ala masjida keessa wanni kun. Akkasi waa ta'addiyatu salaati. Watta'abbudi fiihi. Bakki itti ibaadaa Rabbii itti godhan. Bakka keessatti salaatan. Bakka Rabbii ofii subhaanahu wa ta'aalaa itti guddisan jechuun masjidni. Kanaaf masjidni Islaamummaa keessatti lahu makaanatun aziima. Masjidni Islaamummaa keessatti bakka guddaa qabaa jedhe. ومن ذلك والمسجد هو المدرسة التي يتعلم فيها المسلمون أمور دينهم. Madrasaani bakka masjidni madrasaa islaamtonni guutuun diina isaanii itti baratan. Madrasaa islaamaati jechuudha. Madrasaa islaamaati aammatan. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه الإسلام في المسجد. Islaamummaan akkana. Islaamummaan akkana. Waan kanarraa nama dhoogiti. Waan kana jedhee Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam bakka itti sahaabaa barsiisee jechuudha. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أبي درداء كنجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام كجدو لقي ما جاء المسجد بيت كل تقي مسجدني منا شوف أنا ربي صداتوتي مؤمن ربي صداتوتي رضي الله عنه وأرضاه. ربي سبحانه وتعالى كسما دبتي قرآن هنا كيستي ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. ألم يعلموا سيسان بينه بيكني جرى جتشوسان أنه من يحادد الله ورسوله نمي ربي في إرجما إساتين تلاتومي لولا ولدت بني رسول ربي في ربي لولا فإن له نار جهنم إلى ربي نجرا واباس إبد جهنم الله فإن له إسافتها نار جهنم إبد جهنم إسافتها رجي ربي سبحانه وتعالى خالدا فيها نترجي أتش كيسا سبحانه وتعالى ذلك الخزي العظيم سنة كينا قد رجي. Suni salphina jedhe. Ibidda keessa waaruun keessa turuun ibidda keessa turanii keessa jiraachuun diqqeenna guddaadha jedhe. Suni eenyu? Man yuhaddith masaajida namni masjida Rabbii xiraas ta'e ka masjida Rabbii onsuuf deemu ka muslimtoota masjida Rabbii dura dhaabatee irraa dhoowwu ka loluun ka masjida Rabbii diigu suni Rabbiin lole jechuudha. Rabbiin lole walibban. Laa ahadun tokko namaatiin hin lolle banii aadamii hin lolle wanni lolee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni Rabbiin lola walitti banelleen qad khaaba wa khasira suni xiqqaatee jirallee salphatee jirallee jechuudha. Akkasuma Rasuul alayhi salaatu wassalaam nuu himanii sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma laa dhilla illaa dhilluhu. ومن ذلك رجل قلبه معلق أو معلق بالمساجد أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Nama torba Rabbiin isaa gaaddise isa guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa Rabbii malee. Jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Sanirraa nama torbaan sanirraa himee Rasuulli rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masaajid. Nama qalbiin isaa masjidatti hidhaa qabdu. Yoo amma salaata keessa salaatee keessaa gabbaa eegalee badaa itti deebi'a. Azoo ittiin deebiin wayi Rabbiin wayi du'a. Akkaan itti irraa fikira jechuudha. Amma irraa yaadata jechuudha masjida. Nama san Rabbiin guyyaa qiyaamaa subhaanahu wa ta'ala isaaf gaaddisiisa jedha. Gaaddisni hanga wanni inni irratti argate masaajidatti guddaa waan guddaa jechuudha. Masaajidni qadriin isaa waan guddaadha jechuudha. Akkasuma taariika Islaamaa keessatti wanni jiru masjida amma biyya keenyatti diigame jedha masjida qadrii guddaa qabu. Awwalu masjida Afrikaa keessatti masjida qadrii guddaa qabu. Masjida tuqamuun isaatuyyuu ceybidha. Akkamitti tuqama? Masjida saxaabaati jechuun masjida saxaabaa Rasuula Rabbii jechuudha. Masjida saxaabaa Rasuula Rabbii keessa guddifamte. Masjida saxaabaa Rasuula Rabbii keessatti kabajamte. Masjidni suni Afrikaa keessa jira malee akka amma biyya keenya akka nuti ilaallu akka masjida yaani masjida Madiinaa yookiin Makkaatitti silaa kalaanu jechuudha. Qadriin isaallee Rasuula Rabbii akkasitti illee nu himuu dhabu. Laakiin masjidni masjida bakka saxaabaan Rasuula Rabbii itti kabajamte jechuudha. Kanaaf masjidni kun qadrii inni qaburraa yoo kasiniif xiqqoo irra bahu taate masjidni kun dura Quraysh saxaabaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam zamana lallaafina keessa jiran zamana islaamummaan xiqqoodhaa ka islaamummaan jalqabarra jirtu saxaabaan Rasuula Rabbiitti amanan Makka keessatti jiraachuu dadhaban. Qurayshii rakkifte. Asitti ibaadaa godhuu hin dandeettan. Yoo argan Abii Bakri faa kun mana isaa keessatti dhokatee. Akka itti rakkatee salaataa ture. Gaaf kaanii dubartii fi ijoolleen itti yaatee jennaan illee bakka xiqqoo tokko hayyamanii fi sanillee akhira ijoollee fi dubartiin jalaa balleefta waan kana dhiisi jedhanii. Wayita sowtii isaa kan inni Quraana qara'u dhagayan. Dubartiin yoo dhageette, ilmaan xixiqqoo yoo dhageette, subhaanallah, warra Rabbiin jallise malee, warra Rabbiin qajeeluma isaanii fedhu, Quraana Rabbii yoo dhagaye qalbii isaa kanattu qabbanaa'a. Kanaaf namni maraa gara Islaamummaa kanatti achi fiiga. Kanaaf rakkatanii bakka itti Rabbiin aabidan dhabanii jennaani Rasuulatti dhufan sahaabaan, yaa Rasuul Rabbii, rakkanne, akkam taana jedhan. Rasuul Rabbi alayhi salaatu wassalaam waxyiin itti bu'ee jennaan waxyiin beekan. Wamaa yantiqu anil hawa. Nama akkanaa tokkotu jira ka biyya Habashaa keessa jiru yookiin biyya Itoophiyaa keessa jira. Namni kun laa yuzlamu indahu ahadun. Tokkoon namaa isa biratti hin zullamamu. Deemaati achi dhaqaa jedhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam. La'alla namni sun, namooti sun nama 19 akka taariikhni himutti hin gahanii, akkasuma dubartiillee waliin jiranii nama afurfaa akkana achi olillee ta'uu ni mala. Kanaaf sahaabaan rakkatanii jennaani bahanii doonii yaabbatanii, bahara goosan yaabbatanii biyya tana dhufan. Biyya tana dhufanii jennaan biyyi ya'buduuna al-asnaam, wanni isaan gabbaran mukaa fi dhagaadha. Kanaaf suyuudanii isaan malika kana bira dhufanii waan deemanuuf itti himanii bootaa kennaniif ifirraa osoo taa'u jiran Qureeshi dhageette. Qureeshi dhageette jennaani nama lama, Amr ibn Aas fi Abdullah ibn Rabii'aa nama jedhan, nama lamaan kana ergite. Nama san, warroota asii deeme san ka achitti ammallee diinaa oomishu jiru san jala dhaqaatii akka isaan waan oomishne godhaa jedhan. Warri kun lamaan dhufanii hadiyyaa qabatanii Najjaashitti dhufan. Najjaashiin bakka tana jira jechuudha. Itti dhufanii masjida kana keessa itti dhufanii dubbataniin. Namoota tokkotti nu jalaa fincilee nu jalaa bahe, amantii teenna jibbanii, diinaa keenna jibbanii, addaan rahima kutanii, akkana nu godhanii xiqqeessanii, gugurdaa keenna, Qureeshii gugurdaa keenna xiqqeessanii, waan hin jirre lafa uumanii, diinaa qabna jedhanii waan akkanaa fidanii isinitti dhufanii. Kijibaa beeyte irraa kijiban, warra san akka itin harkan nuu kennitee deemannuun feeraa jedhan. Ayyemee muslimtoota san kaasiruu san naa waamaa jedhe Najjaashiin rahmatullah alayhi. Hin waamanii, hin dhufan warri. فكان أميرهم أو متكلمهم جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. نام ربي بوكن ككرا ربي كيس تقدي كإيمان قلبي إساسيني كدوغان إسلام ما دالا في سنتي هد سنتي مورجا سنتي جسمي إسا قوتو إسلام ما سنتي إيمان سينيچو. والله akka malee namatti dhaga'ama. Ara nu dubbachuun hin malle, laakiin formaa dubbanna malee warroota isaan maqaa isaa dhowwuu hin dandeenyu jechuudha. Kana Ja'far ibn Abi Xaalib kuni gawwaamanii وكان هو المتكلم عن المسلمين. Muslimtoota irraa namni dura bu'ee dubbate isa ta'e. أيها الملك akkana jedhe, wayita dubbatu dubbii isaa eegale. Abba, warri kun achiin dhufanii akkana isiniin jedhanii, akkana isiniin jedhanii, wanni sun akkam jirti, dubbiin sun akkam jirti jedhee gaafate. Malik gaafatee jennaan deebii kenne. أيها الملك, yaa mootii, كنا قوما أهل جاهلية, nu taanee jirra yeroo tuuta wayii taane, yeroo jaahiliyyummaa keessa ka islaamummaan hin jirre keessa, نعبد الأصنام, ka gabbarru taane, mukaaf gad jenna, dhagaa suyuun, dhagaaf suyuun, nama akka keenyaatiif suyuun, waan tokko nullee waan nun goone kanullee nu fayyanne, kanaaf suyuuna. ونأكل الميت, du'aa nyaanna, raqa nyaanna jedhe, raqa baktii, waan baktii nyaanna jedhe. ونأتي الفواحش, waan fokkataa, zinaa, waan kana tokko, waan hamtuu hin beeynu jedhe, kana guutuun finna jedhe. ونقطع الأرحام, arhaama kunna jedhe, nama rahima guutuu isaan cirra jedhe, hin beeynu rahima jedhe, waan san guutuu hin beeynu jedhe. ونسيء الجوار, ollaallee subhaanahu wa ta'ala hamtuu badii itti dalayna jedhe. ويأكل منا القوي الضعيف, akkuma san namni jabaan keenyallee miskiina keenya gad deebi'ee nyaata jedhe. Haalli keenya ka islaamummaan dura akkana ture jedhe. فجاءت الإسلام وبعث الله نبيا, islaamummaan dhufte, Rabbiin nabiyyi rahmataa gara keenya erge jedhe. Nabiyyiin kun waan inni irraa nu dhowwu jaahiliyummaa fi amrii fokkataa fi waan hamtuu tana guutuu irraa nu dhowwa jedhe. Wanni inni itti nu ajaju, subhaanallah, akka nu maytaa san hin nyaanne, akka nu subhaanahu wa ta'ala fawaahisha zinaa irraa nu dhowwe. Akkasuma arhaama sufatutti nu ajaje. Akkasuma ollaallee tola itti oolutti nu ajaje. Akkasuma subhaanahu wa ta'aalaa nu Rabbii tokkocha waaxidun ahad alladhii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Rabbii tokkocha san subhaanahu wa ta'aalaa isa san gabbarutti nu ajaje. Adoo nu haala kana keessa jirru Qureeyshni nutti haasidanii, Islaamummaa tana nurra jibbanii, nutti hammaatanii, nutti ka'anii, akkasitti nuti kaanee sitti garaan kee dhufne jedhe. Najjaashiin wayta san gaafii wayii gaafatee, hal indakum mimmaa jaa'a bihi nabiyyukum, waan nabiyyiin keessan sun isinittiin dhufe wamaa harkaa qabdanii jedhe. Faftataha alayhi, eewaa na'am jedhe, in qabna jedhe. Harkaa qabna jedhe waan nabiyyiin nutti hin dhufe subhaanahu wa ta'ala. Wani nabiyyiin keenya nutti hin dhufe. Bismillaahi irrahmaan a'uudhu billaahi mina shaytaan rajiim bismillaahi irrahmaan rahiim suurata Maryam itti qara'e. Suuraa Maryam itti qara'ee wayta inni suuraa Maryam aga ayatoota wayii gadi qara'ee gadi geesse yoo inni Najjaashii ilaalu Najjaashiin imimmaan isarraa bu'e areeda isaa guutuu jiise. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Najjaashiin amma jara kanallee akkana laalee waan gootan isin haqoolummaa isinii kennine lammata in dolloomamtan, in diqqeeffamtan, in arrabsamtan, akka feetani jiraadha jedheen. Dubbii Rasuul Rabbi alayhi salaatu wasalaam saadiqul masduuq dhugaa jechuudha. Malikun laa yuzlamu indahu ahad. Amma akkana jennaan hadiyyaa taallee as kennaa jedhee warra kaan hadiyyaa kaan itti kennee an warra kana hin kennu nagaa keessan hin galaa jedheen. Warri ammallee dubbii wayii kaasanii mee nami kuni Ciisaa ibnu Maryam gabricha Rabbii jedhee xiqqeessa. Mee gaafadhu jedhan. Mee kanarraa hoo maal isin maal kanarraa maal harkaa qabdan jennaan irratti qara'e aayata. Ciisaa ibnu Maryam nu waan tokkollee hin jennu waan Rabbiin kenna jedheen malee. Huwa Abdullaahi wa rasuuluhu. Ummanni kuni laa yakhaafuuna fillaahi lawmata laa'im. In ajjeefamnaa, in xiqqeeffamnaa, walaa kazaa keessa hin jiru. Wanni isaan deemanii sha'aa'ira Islaamaa mul'isuu callaa. Du'anillee bes khalaas hin gaha. Islaamummaa qadrii Islaamummaa mul'isanii yoo du'anillee bes warri himmaan isaanii hagana jechuudha. Saxaabaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. أكنا سبحانه وتعالى آيات التكار إيه جنان. Biraa deebi'e isinillee. Wallaahi jedhe wanni isin irra qaraatan kuni waan ani kitaabota duraa keessatti arge jedhe khalaas. Kanaaf qadriin subhaanahu wa ta'aalaa masjidni keenya kuni qabu ka har'a diigamee diqqeeffamu kuni qabu islaamummaa keessatti masjida namni akkanaa keessa jiraataa ture. Bakka haga ammaa qabriin sahaabaa Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam keessa jirtu. Kuni beekamaadha namni maraa quba qaba. Bakka subhaanahu wa ta'aalaa sahaabaa Rasuulaa itti guddifamte. Qadriin isaa dhaan tana deebi'ee diigamuu fi caccabsamuu fi siyaasaa faadhaaf siyaasaadhaaf masjidni Rabbii diigamuuni amrii akka malee namatti dhagahamu. Kanaaf insha Allah asumarrattiin gabaabsaa wamaa kaana min Allaahi wanni Rabbi irraa ta'e subhaanahu wa ta'aala haqa wanni ammoo gara keenyarraa subhaanahu wa ta'aala ta'e illeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dhiifamaa fi afii gaafannaa. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jazakumullahu khairal jazaa'a sheekni keenna waa'ee gartee darajaa masgiidaa qabuu qajeelatti nu ibsanii jiranii warra eegasii dhageeffatee itti dalagamu haa taasisuu Rabbiini masjiinni dura gartee mana warra gartee Rabbitti amaneeti inshaallah hadiisanillee nu himanii jiranii masjiida keessa dhiirri gartee akka Aba Hureyraa fa'aa dhiirri gugurdaan gartee sahaabonni garteetiin maashaallah keessaa bahanii Masjiinni dhiira akka Bilaalii gartee mu'aazina Rasuula Rabbii nu yaadachiisa. Ammallee masjiinni keenya kan biyya gartee Itoophiyaadha kan Ahmad Najjaashiidha. Masgiida gartee akkuma sheeyni keenya jedhan Afrikaa keessatti seenaa qabu. Masgiida waggaa 1440 dura gartee ijaarame. Masgiidni gartee Ahmad Najjaashiidha usuu garteetiin mootummaan haqaa jiraatee masgiida kaayatanii masgiida seenaati. Masgiida eegasii qabroonni gartee qabriin sahaabaa Rasuula Rabbii 14 irraa hamma 15 keessatti awwaalamanii. Masgiidni gartee Ahmad Najjaashiidha. Masgiida eegasii Madiinaa dura ka durse masjiida sadarkaa qabu. Silaa biyyi sun garteetiin akka gartee ummanni Islaamaa dhufee ziyaaru gartee tolfatee qabatee gartee qabeenya biyya saniiti. Qabeenya biyya sanii balleessuun miidhaa guddaadha biyya saniifuyyuu, waan biraa dhiisa, biyya saniifuu miidhaa guddaadha. Waan seenaa silaa gartee namni seenaa beeku ol kaayataa. Masgiina Najjaashiidha, masgiida kaayamuu qabu, masgiida tuqamuu hin qabne, masgiida caccabuu hin qabne, masgiida gubamuu hin qabne, masjiida eegasii gartee ummanni Rabbichi amane waggaa irraa dhufee silaa laalee deebi'u. Sheekh, dubbiin teessanii masjidni laakiin masjidni siyaasaa, masjidni caccabsamu siyaasaa sun siyaasaa miti. Masjidni qadrii guddaa qaba. Bakki amantaa kamiyyuu, bakki amantaa kamiyyuu siyaasaadhaaf hin tuqamu. Kun aybiidha. Waan akka malee nama qaanisullee. Yoo siyaasaan masjidni siyaasaaf ka balleeffamu taate, biyyi biyyan taatu jechuudha. Maashaallah. Akkasii. Akkasii obboleeyyan kiyya, masjiidni gartee Amannajjaashiidha. Masgiida gartee mucattiin Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam Ruqiyyaan keessatti salaattee keessatti hijiraa baate. Intala Rasuula Rabbiittu sallallahu alaihi wasallam kabajamtuun haati mana Usmaan ibn Affaan waliin dhufte jechuudha. Waliin dhufte. Ammas waan fa'aa waliin. Soddaa Rasuula Rabbii nama nabiyyii irraa garteetiin dubartii lamaan fuudhe, Zunnuureyni jechaan kan beekamu Usmaan ibn Affaantu keessa dhufe radiyallahu anhu ardaaha. Warroonni gugurdaan abbeerota Rasuula Rabbii gartee sallallahu alaihi wasallam amma shayni keenya nu ibsanii jiranii, Jaafaru Xayyaara. Isaan dhufan. Akkana kana keessa Isaan jira. tuni hijiraan isaanii tuni hijira lama. Hijira tun hijira uulaa fi hijratu saaniya. Thaniya jira. Tana mira haasi suni hijira lammaffaati. Ta duraa suni sahaabaa guddaa santu dhufe. Akkas. Kanaafuu inshaallah masgiidni kun inshaallah seenaa qabeessaa, masgiida seena qabeessaa. Amma silaafuu gartee waan ta'e tahee warra eegasii masgiidatti garteetiin deemu. Tanaan dura garteetiin waa'ee masgiida irraa gartee waa yaadadhetu jira. Zabana gartee Abraham gaafa garteetiin arbaan galteetiin kaabatti duulani, Abu Xaalib waan inni jedhe gartee quba qabdanii. وإن لهذه البيت رب وأنا رب هذا الإبل. Ana gaaluma kiyya naa deebisaa. Ani gaaluma kiyya beekee jedhe. Abbootiin nama guddaadha, nama kabajamaadha. Nama har'aa waan kan kee waan silaa amantiidhaaf irra jirtu irraa dubbattu malee, nama silaa horii kan kee laafaa kanaaf waan kanaaf dubbattu waatiin jennaani, وإن لهذا البيت رب. Beeyti kun rabbi qaba jedhe. Anilleen an horii kanaa rabbi abbaa horii kanaati jedhe. Abbaan ana jedhe. An horii kiyya naa kenni jedhe. Horii isaa fudhatee gaaratti hin godanne. Abrahaam itti deemee silaa wanni kan silaa in caccabsedhee silaa itti ganama silaa itti bobba'u. ألم تر. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Kanaaf obboleeyyan kiyya, masgiida eni masgiiduma kamittuuyyuu gartee deemuuni kasaaraa guddaa. Kasaaraa addunyaatiif akiraati. Masgiidni garteetiin amma gubame kuni Maqalee irraa gartee kiiloomeetira 30. Warra gartee masgiida kana ijaaratee ammallee tolchatee seenaaf kaayatu Rabbi nu haa taasisu. Warra eegasii gartee isaa masgiida sanitti illee deemee diige, inshaallah sununnuu diigamee jiraannu waan jennu, warra eegasii garteetiin seenaa garteetiin ol kaatu, seenaaf ol kaayatu, warra Ahmad Najjaashii. Ahmad Najjaashii qofa hin yaadanne. Yoo Ahmad Najjaashii gartee radiyallahu anhu seenaa guddaa qaba. Nama eegasii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam fagoo irraa salaatul gaa'ibiin salaatan, nama tokko. Isaan qofaa miti, nama Rasuula Rabbii guddise sallallahu alaihi wasallam, Ummu Aymaanillee ganda sanirraa jedhanii nu himanii. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya, masgiidni keenya masgiida seenaa qabu, warra eegasii gartee tolfatu gartee Rabbi nu haa taasisu. Asuma irrattillee sheeka keenya gartee kabajamaaf jaalatamaa kitaaba gartee waa'ee kanarraa gartee nu qopheessanii jiranii tanaan dura jechuudha. Ahmaddiin Jabalii warra kitaaba isaanii gartee hordofee irraa waa baratu Rabbi nu haa taasisu. Asiin isinii dhaama, kitaaba san irraa seenaa gartee biyyattii Itoophiyaa keessa akka irraa gartee barattan afaan lachinuu barraahee jira. Kunillee dhaamsa kenna. Inshaallah ulbaari isin irratti dheeressinee jirra. Hamma barnaamija boruu biraatii walitti deebinutti hadhaaf asuma irratti golaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.